Birraan bar iftuu jala maaltu isa buuse kanatti? Birraatti dhiista. Iftuurraa maal qaba inni? Birraan tumnu bar yoo gara isa lip lip moo goona isa. Bar manguddoon qabbanaa silaa bar akka birraa kanaa miti maaliif? Birraan nama duniyaa fi abdii wallachiisa isa. Namni iftuu fi duniyaa wallachiisa isa. Namni naa fi duniyaa illee walitti aarsu kanaan duniyaan intala gandaati tana takka dhaga waan ati himtu jeeni. Waamee kanatti haasa'ee anattu birraa isanumaan kuchiisa malee saniifuu daawwattoota hafe kabajamtoota keenya dachaa dhufu jira. Arra dachaa cabsu waan nuti. Birraa akkatti firaa dhorkan hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya akkam nagayaa fayyaa jirtanii nagayaa akkami. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya gaa asumaanuu gaa kabajamtoota Faatumaa Tuub nagayaa fayyaadha. Arraan tana gaa dhimmii as taa'u jiruuf gaa Faatumaa Akime geessineettuma gaa wallaansa siirra jirraa. Dhaadannaan gaa tanuma biraa deemu jira olii tanaayis mana kiyya kana guutuudha gaa manni kiyya irruun qabu. Achumaa gaa Muktaareedha Faraanii Dacheedha dhaadachaa jiranii. Nuti gaa asuma jirra eega Faaxuma tumamtee asuma ganaa fi boonaan gaa Faaxuma Hakimaa oofaa jirra. Saniif gaa kabajamtoota fi jaallattoota keenya afaan fi qaniin gaa bariituu asii fuunanii jiranii. Nutis gaa hafuuran baafannee bariituu ni fuunaa yookiin bilaal fuunaa yookiin iftuu manarraa baafnaa nettuma gaa wal qabu jiran faateenis. Faatiin kan nuu iftuu mana ari'aa waraqaan kan nuu ijoolleen fuudhaa jechaan jira faateen ijoolleen fuunuu intaluma dhuftee namaa jeessin na tumte waraqaa sii kannii fi hiikii manarraa baasii yoonii fi jaartii achi gadii ol futuu dadhabde anaa ijoollee keessa mana sanii galaachuu jirti faateeni sanii tuseen yoo ta'e isaa dhufte. Hello, assalamu alaikum. Kuni bar keenya Amadii baqaate. kan wajjin wareegama kafale. Saniif gaa kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya obboleettumanan ammas mee warrummaan humna qabnu iyyuu san kafaateen duubattuma san dandeen dhufanii ana waliin haa tumanii ijoollee lachuu fudhatumaan si deebisaan jaa isiin ijoolleen fuudhanii isii hiikii achi gallaachuu jirti. Gaa daawwattoota keenya mee kamtu karaa kamtu irra bareedaadha ijoollee fuudhaatti ammoo iftuu gadhiisetti ammoo mee komantii teessanii nu barreessaadha yaadallee nu kannaadha nu bilbila isin jenna bilbila keenyallee yuutuubii jala jira isiin eegdee ijoollee harkaa fuudhee fiifuu mashkuula taatiin ni rakkatti ijoolleen fuudhaa Faaxuma ijoolleen fuudhin isii hiikii achumatti ol deebina mana keetti deebinaa ni baafnaa itti isii manarraa yaada sii mee isii gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya ashama harka fuunachaa ilmaan Oromoo hundi bakka jirtanitti salaamanni keenya barrisee isin bira haa ga'u. Alhamdulillah rabbil alamin asiin nu ga'eega wayyaayeetiin jira. Alhamdulillah. Warri naa gaddiitanis warri na gammaddanis hundi keessanuu galatooma homaan taane dandamadde. Dur jirtii namninis tumama tumamaasi niis tuma. Aadi bas ani silaa dhalaan na tumte rakkinaan qabu dhiiraan na tume. Ulee dhiiraatirraa dandamadde ammasis mucaa keenya kana haa galatoomu. Isaanii lubbuun tiyya har'aan tanaas geesse galatoomee hedduu takka salaamadhu daawwattoota. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kan guutuu addunyaatti argamtan jirra jirtu walumaanuu baga jiraanneen isiniin jaa. Akkuma obboleettiin tiyyaa'u jettee isii haala nama gaddisiisuu fi haala nama miidhaa guddaa guddaa keessa jirtutti argamee yeroo san itti dirmadhee tan akkasiitiin isiniin jaa. Galatoomaa. Ati maal tana? Isinilleen baga agartanii. Iftuun sii waraqaa naa kannaa jetteeti iftuun arra silaa dhugaadha jaartiin ta warraati akkanaan karaan an jeetti hiikkaa isii akka hiikamtu an duraan hin barbaadu ture iftuun bas deeggartuu birraa yookaan asaantiidhaan fooziyaadhaan afaan namaatiitu laga kana isii buuse ani isiin silaayis hin hiikamtu Ibraahim dhalaa meeqa fuudhus Jaartiin ta warraati. Jaartiin ta gad jettee bultee warri qaba. An gama kiyyaan duraan hiiki hin jenne. Laakiin ammoo eega duula kana na bobbaastee isiin haaddii tanaan obboleessa kiyyaas tarkaanfii ajjechaatiin lubbuu isa baasuudhaan arra silaa guyyaa san inni jiraate lubbuu isaa baasanii jechuudha. Hattaa lubbuu obboleessa kiyyaa baasuu waan feeteef hin iftu akka inni intala tana birraa gaggeessu gaggeessitu fadheen. Intalti lubbuun tee bahuun ani lubbuun tee bahuun irra lubbuun tee bahuun natti irraa wayyaadha. Dhugaa dhugaa. Ewa maaliif ani obboleessa kiyya duraa dhabuun fadhu tokkicha kana isiin akka obboleessa kiyyaa sajjeeftee anaa sajjeeftee waa jireenya bareedaa teessee hogguu nuti kunne hin beeyne iftuun dila waa hunda rahaa hojii dabarsine hunda irraanfatte afaan namaatii kana isii sobee hangama kiyyaan silaa Iftuu birattu akka jiraattee deebituu hin fadhu. Maaliif daawwattoonni hanga fadhanillee na arrabsan. Obboleessa kiyyaa naara jiran duniyaa tana ifarra. Yoo fedhe YouTube kun haa cufamu yoo fedhe ani obboleessa kiyyaa naara jira. Sooshaal miidiyaa gubbaa bu'uun naarra jira. Obboleessi kiyya na hafee gama kiyyatti. Ati gaa akka keetitti yaada kee ati hoomee. Yaada Ani mariin tiyya tanuma taniin kaleessa hin deemu dinu. Amma boru dheyinee ijoollee fuudhuu qabnaa. Isiin mana jirtu. Yookaan ijoollee teenya lachuu fuunee ammas yookaan mana kana taa'u yookaan mana san taa'u, mana meeqa deemaa ooluu hin dandeenyu. Amma sababa dheengadda silaa jarri akkasitti na dhufee silaa lubbuutii na baasan, micoo sanillee silaa nu jidduutti dhawani, Iftuun silaa muka deemtuu san akka darbatte dura micoo sanirra micoo irra buufte, ilmoos kuchiiste jechuudha. Waa meeqa keessa galtee jechuudha, meera meeqa keessa. Ani yookaan mana sanii galu yookaan mana kana galu. Iftuun kutuu qabdi. Iftuun kutuu qabdi. Ijoollee teenya dirqama, ilmaan keenya dirqamaan fuunu. Ani bas yaadni kiyya ani kanuma. Maaliif eega takka dhiigni kiyya dhangala'ee akka karaa kanaan Iftuun Abraham qulfiin qabu beektu, qulfii tiyyaniin qaba. Seenaallee inni dhukkubee hedduu takka haakama jira. Seenaan silaa na bira dhiyaata jira. Sani boqoqaa duraa dhiise, boqoqaa akka garan qabne, ijoolleen akkamiin dhiirti dhuftee qoqor isaanii isaa akka miila hiitee hanga harka jedhan malee. Cinaachi na namna jee wallaahi kaleen irra dawalee na dhukkuba wallaahi ka ol hin kaane jira. Isallee dheenee laallaa eega akkas ta'e isan dararru anuma sadeeni dhagee boru bariituu ni finnaa, mana qulfii irraa jijjiirree, mana kaarabaati qulfii irraa jijjiirree isumaa akka mana sana seenne goona, yoo ati immoo achi teenyettes. Seenaa fi wani Birraa fi Asaantii Hud, Fooziyaan, Farhaan goda seenanii, godas isaan seenanis ni eena. Amma dhagaan isin jiru Farhaan akkuma isaan Boonaa fi yookiin Dachaa siinee tumuu yookiin Farhaan hiinee tumuu, isaan lameen gisee hiine, Muktaaree fi Asaantiin diinee guyyaa nuuf dhufan, Boonaa diinee guyyaatii fi Birraa Orroo gisee isaan nu dhufan, isaan faraqa faraqa tumnaan bakka tokko tumuu hin dandeenyu. Namni akka isaan amma nama afur ta'anii beeka. Dachaas dura cafa qoqomne, Dachaas basaasa ta'ee jira. Amma reefu tana maal naan jenne beektaa? Dawwalee Dachaas mana faatee dhaqeetiin Ibraahim achitti isin ilaala. Je'eetii namni isaan maqaa isaa natti hime. Eenyu natti hime? Namoonni bira dubbateetu mana faatee dhaqeetiin dhaqaa har'a Dachaas jijjiira jedhani. Quba qabaadhu, manaan deemin naan jedhan. Amma inni si dawwaluun ni dhufa. Dachaas qabnee cafayinii miila caccabsinee hanga irra dawwalchiifne, dafaa kottaa mana hin jiranii jee isaan haa yaamu. Inni dhufu jira jaanii, amma dhufu jira jechuun isaa zaahiritti amma namni hime. Kun bakka mana hakimaa kana ga'ee jira naan jedhani, dhufu jira, isa miila hiinee harka hiinee mataan dho'i nama isa yoo mataa dho'e ni dhiiga. Qaamicha deedeemnee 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 caccabsine. Gita akkasii caccabsine. Namni yoo beeke, yoo mataan dho'ame dhiige mootummaan nama gaafata. Isa bakkuma hin dhiine tuma naasima. Ni dhufa, isarraa kaballa, boru eenyurraa kaballa? Sossobdee yaamta Faraan. Wali fayyinaa, dhiifamaa taniin ol bees dubbadhellee, Faraan koottuu jettee Faraan asuun nu waamtati. Gizee inni dhufe. Manuma kanatti. Ee, mana kana yaamta Faraan. Manuma kiyyattiin dhiigarraa buusa. Ee, Faraan as akkuma inni itti hidhee si tume san harka si qabee viidiyoo ilaaleetiin jira. Viidiyoo inni harka qabee si tume san yuutuubii kiyyatti illee gadeetiin jira. Namni Faraan akka coollatti tumuu qabnu Dachaas basaasa waan ta'eef basaasa akka dura miila caccabsan. Dura miila caccabsan malee. Ani Fooziyaa fi Faraan. Fooziyaa dhiisi, Dhiigarraa dhalaadha. buusuun Faraan. Dhalaan tumuu dhiisi, dhalaa miti. Ati hin tumin kaa. Ati waan si naqin qabu, Fooziyaa anaatutu anaa beeka Fooziyaa akkaan godhu. Fooziyaa miti, nama kana irratti xiyyeeffadhu. Basaasa Dachaasi basaasa. Inni mara dhufee as ni dhufa jee sirra dawwaluun kati dhiyoo sana jennuun jettee ariiti. Asiin dhufa jee namaa wajji wal mari'achuun asitti hin dawwalin, isa iftuun ergu jiran. Manaa dhaga'ee kalee iftuu irratti waa hedduu haasa'ee viidiyoo maree reakshinii jee edaa galgaddaa wayii maru jira. Waa'ee keenyaa keessa maaltu isa naqee? Dachaas amma kan hin barbaadu jiru. Dachaas yoo Rabbi fide. Inni waan jiilu mana kanatti dheengadda dhufee na utaalee ture. Arrabseetii mana kiyyaaf irra ari'e. Akkasii Inuu mana kiyya naa dhufe taanaan Dachaas. Dachaas amma kan Tamaam barbaadu jiru. Muka mulawwaatii mee aayilaandii kana. Kanaaniin mataa isaa irraa dalagu ta'a akka hin dhiine ni Mataa mootummaan dhohine isa. Eelumaan itti galche isa. Mataan dhohine. Muka osoo isaan ammaas jara sirra dhaamsa gooteef kana odoo isaan osoo viidiyoo tan ol hin baafne dirqama hidhannee mana kaayachuu qabna. Dachaas. Dachaas hin Faraanuu. Faraaniif Dachaas amma. Birraa Orroo isatti dhiisi. Isa shuguxiin qaba, maal jaasoo jira. Shuguxii Birraa bar Iftuu jala maaltu isa buuse kanatti? Birraatti dhiista. Iftuu irraa maal qaba inni? Birraan tumnu bar yoo gara isa lip lip moo goona isa. Bar manguddoon qabbanaa silaa bar akka Birraa kanaa miti, maaliif? Birraa nama Duniyaa fi Abdii hollachiisa isa. Namni Iftuu fi Duniyaa hollachiisa isa. Namni naa fi Duniyaa illee walitti arsu kanaan Duniyaan intala gandaati tana takka dhaga waan ati himtu jeeni waamee kanatti haasa'ee anattu Birraa isanumaan kuchiisa malee dhoyineen hin dhiifnu. Faraanii fi Dachaas hidhamanii mana kana cafaqamuu qaban. Niin dhufa jee dhufu jira jaan jeni qophooyinee eegganna. Saniifuu ta Dachaas ati yaamuun ni dadhabda. Yaa hin dadhabu. Hin dadhabduumi. Inni nuu gawwaadhaan siin jee bara amma silkiidhaan sossobnaan. Amma dhufa. Dachaas hayyee yooni yaaduma bareedaa afaanuma nagaa yoon itti haasa'e amma miila qal'aa isaa Nuti mana gamasii seennaa, amma dhagaan isin jiru. Yoon ol kiri deebi'a. Nuti mana gamasii seennaa, inni nu dhufu jira jee natti himanii bara. Saahiba isaatiitu ibsaa tokko natti dawwalee, Dachaas basaastuudha, ammaa kun uumaa miftee faabira gateef jira, kana mana faatuma dhiyaatee jira. Jee amma osoo nutti dhufne viidiyoo isa waraabnee finneeti. Ni dhufaa, inni nu gisee inni si dhufuu deemu. Ammas firaa eeginni kaameeraa awwaala xabiyaa san beektu. Isilaa kurfaa hirriibaa. Mana kolfaa hirribaatiif hin beeku. Mana nama kaameeraa awwaala xabiyaa san siima. Gaafina bara wallee harkina cabe. Mana kiyya illee kaameeraa awwaalatiin haasa'isee jira. Akkas nama godhaati firraa eegii firratti shakkini. Risaaluma naa barreessite jedhan dhufe. Telefoona kee bitatu dhufe jettee risaalaa barreessite. Nuti ijoollee sadeen ijoollee sadeen as jiran ijoolleen teenyaas. Aruma sadeen miileetu akka isaan nama meeqaan dhufan san. Dachaas miila cabsinee akka inni okkolu goonee ganaa gisee cabeenee nuun deemu kana. Akkas goonaa. Cabnee caccabsinee tokko tokko mana. Akka inni goonaa birraa faas gisee kana cabsinee fi dubbii keessa dhaabbata. Iftuu jala bu'ee jira inni. Waan kana iftuu irraa qabaa. Waan kana irraa barbaadaas hin beeku. Iftuun nama isa tuqu hin barbaaddu. Saniifuu nuti birraa. Isaan lamaan hin beekneef ishii haja. Tumsa barbaadan inni jira boo. Ee ni jirti ijoolleenis. Ni jira. Amma dachaatiin dhufaan dhaabbata nama gamasiis seenna. Dhufu jira jedhanii waan nama kijibni natti hime. Ati kaameeraa walataa irraa eegi. Saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota keenya dachaa dhufu jira. Arra dachaa cabsu waan nuti. Birraa akkatti firaa dhorkinu, firaa dhorkinu qabna. Firaan akkatti firaa dhorkinu qabna. Arra nin cabsaa nin cabsa. Yoo nin cabsee isin galchif namummaan qabu. Dachaas cabee okkolee mana isaa taa'uu qabu. Boru faraan itti aansa. Birraa immoo nin kuchisa. Birraa cabsuuf jinni keessa hin jiran. Adda kaayeetumaan baqeessee Oromoon haa wallaantu. Isinii wallaan. Ee warri birraa deeggaru warri birraa maallaqaan si bira dhaabbatan. Nama bira dhaabbatu jiruun Asirratti ilaala isaan. Isaan haa wallananii. Isaan haa wallananii ana bashaq naa godhaa. Ati immoo dachaas mataan dhayinutti. Dhiiru mataa jilba cinaacha. Bakka isa tumtan asin hima. Kanuma tumtan isa. Bakka hin dhiine Bakka hin dhiine. Ammas siif wanta siif maama siif ramadaan itti tumta. Qashaq mataan tumtan miiluma jala tumtan. Hayi du'ana. Ni dhufa dhufu jira jennutti mani. Sani bakka tumtoota jaalattoota keenya. Arra dachaas waa lama callaa nu faana tura hanga viidiyoo lammaffaa hanga inni dhufu eeggannee nuti qophoofne teenya haati fidan amma nu eeggadha. Hanga viidiyoo haaree qabannee hordofne daawwattoota keenya nuti mana gammachiisa seenna Faatumaas kan mana san seeni ciisi akka nama dhukkubutti yookaan hin seenu mana kan sodaata manuma san seenati. Nagaan Nagaan nu nu faana tura. tura.